Ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa. Yaa kayaada namaa arku siif beekaadha, ati si yaada koo ani wallaalaadha. Hunda si gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، bakkuma jirtan maratti nagayni Rabbii isin waliin haa jiraatu. Kun kan daawwachaa jirtan Oromiyaa Islamic Television kan magaalaa lakkuu USA Minnesota irraa isiniif dabrudha. Akkuma beekamutti qophiin teenya sagantaa torbaanii guyyaa alhadaa za'aa 7 PM hanga za'a 8 cinaatan eegaltu waqtii salaataatiin waan warra dhufteef dhibooyne eegallee tanallee afwan isiniin jenna. Akkuma nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam dalagaan irra gaarii maali jedhanii sahabaan ridwaanullaahi alaihim ajma'iin gaafannaan, الصلاة على وقتها jee, salaata Rabbiin dabarsinu jennee waqtii irratti salaannee sagantaa teenya eegalleeti jirra. Sagantaan tunis waa'ee gorsaa fi barnoota amantii islaamaa torbaanitti guyyaa tokko sheekan keenya kallattiidhaan biyya Oromiyaarraa, biyya Afrikaarraa, akkasumatti illee biyya addunyaa tana mararraa torbaanitti sheekan adda addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Arraas akkuma beekamutti wa'ada fadhinnaa Rabbiitiin sheeka keenya beekamaa, imaama, akkasumatti illee karaa lama magaalaa Naayiroobii Keenyaa keessaa qabadhee Sheekh Anwar kallattiidhaan isiniif dhiyeessee jira insha Allahu ta'ala. Gama sheekaa osoon isin dabarsineen duratti, mata dureen sagantaa teenyaatis guyyaa irraa waan irraa haasofnu muziiqaan amantii islaamaa akkamitti ilaalti waan jedhu, akkasumatti illee ragaa qur'aana Rabbii fi nabiyyi Muhammad hadiisa godhachuudhaan insha Allahu ta'ala sanirraa isiniif shayni isiniif dhiyeessa. Sahabaan akkamitti ilaalti, hawaasni zamana kanaatoo muziiqaa akkamitti ilaalanii, akkasumatti illee imaamman afran maal ja'an muziiqaa kanarraa, Rabbiinoo qur'aana itti buusee maal jee, nabiyyiinoo sahabaan maal jee, waan kana fakkaatu hundarraa haasawaa nagaa insha Allah. Sheekh, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hayyaakumullah insha Allahu ta'ala. Waamicha keenya awwaattee waqtii tana insha Allah halkan walakkaa yeroo salaata subii kana kallattiidhaan waamicha hawaasa keenya, hawaasa muslimaatiif dhiyaatteen sin jaa, sheekha. جزاك الله خير جزا بارك الله فيك. Galatoomi gaa sheekha, siin beeka insha Allahu ta'ala. Daawwattoota keenyaan himme, shayni eenyu wal barsiisa, shayni eenyu mee isa dhalatee ammoo isa jiraata insha Allah. Ani Anwar Yusuf naan jedhanii, bikiniin itti dhaladhee Harargee Bahaati, magaalaa Qobbooti. Amma immoo Naayiroobii jira. Akkasi, jazakallah khayra jazaa. Wayyaakum. Mee sheekha, bara kam biyyarraa baatanii? Mee insha Allah magaalaa Naayiroobii tanallee walumaan ture insha Allah irraa haasofna. Saniin duratti ganda bara kam irraa baate, ganda itti dhalatterraa? Bikiniin itti dhaladhe gaafni be 1999. Bara kudha Gaafasiin bee. Maasha Allah. Gaafasiin bee Naayiroobii dhufe. Maasha Allah, wayyaakum. Insha Allah safarri waan ni baaneef namuutillee hiree jedhanii biyyuma tana gartee wal hin baqanne insha Allah. Safara khayrii Rabbiin achi nu fidee insha Allah barnoota achumatti waliin eegalle egaa waggaa dheertuu achi jirta. Mee insha Allah barnoota eenyu irratti dura eegale shayni? Maasha Allah, namni niin dura irra baradhee Sheekh Hassanii, Rabbi rahmataa godhuufi. وجزاه الله خير الجزاء, ilmi isarratti dura eegalle, akkas walumaanuu eegalleef. Yaa maasha Allah. Shaynilleen South Africatti akhiramee jira. Mee waan Sheekh Hassan mee insha Allah maal irraa yaadatta waa xiqqoo? Wallahi egaa Sheekh Hassan, Rabbi rahmataa godhuufi, hedduu gartee nama gartee tarbiyaa irratti hedduu nu guddise. Tarbiyaa diin irratti gaa hedduu gartee akka malee wayta barannullee darsii irraa illee akka nafne, eessa kuttan, eessa ooltan, maaliif haftan jee gartee hedduu nama gartee nu eeguu ture akka haadha abbaatti. Wajazaahullahu khayra jaza, Rabbi gartee gaa jannataan haa qananiisu. Waa hedduu wanni gartee isaa jechu sheeka keenya, Rabbi jannataan haa qananiisu. Tole egaa, mee inshallah waa'ee Naayiroobii tanarraa maal yaadattan, sheekh? Naayiroobii tana gaa, Naayiroobiin tun beeyta, akkuma gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Nabiyullah Muusaadhaan "Ji'ta alaa qadarin yaa Muusaa" jeen. Nuti biyya tana waan biraatii dhufneeti biyya alaa deemna dhufnee, biyya tana gartee wayta dhufnu diin kana gartee barannee, alhamdulillaahi, Rabbiin dukkanarraa ifatti nu baase. Dukkana gartee cillimii ta waa takka hin beeyne, wallaalummaa ajaa'ibaa keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni'imaa isaatiin, qananii isaatiin, fadlii isaatiin, sigalee, dukkanarraa ifan nu baase. Nuti daa'iman ugu takkalleehu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galata galfannaa. Waan gartee diin keenyarraa, amantii teenyarraa waan hin beeyne waa hedduu baranne, akkaataatti gartee Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala itti gabbarru barannee jirra. Salaata keenya akkatti salaannu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu laaffisee, diin kana barannee hawaasa keenya kana gartee asitti ummata gartee hawaasa gizee dhufnu gartee gaa biyya alaa deemnatti dhufne. Ani Abdallee jaanii, warra biyya teenyaati, amma Arizoonaa jirana fakkaata. Isaatiitu anaa gartee numaan salaata malee kamatti gartee deddeemu ganda keessa koottu je'ee qabee as Sheekh Hassan jala na kaaye. Ilaammanin yaadadha. Sababaa isaa Rabbi naa godheetiin ilaamman irraanfadhu, namaan irraanfadhuu miti. Rabbi gartee isallee niyyaa isaa Rabbi haa guutuufi. Waa cufa gartee imaanaan illee Rabbi isaa haa qananiisu. Isaatu gartee fuudhee Sheekh Hassan jala na kaaye. Guyyaa duraa fooddaarraan caqaseetumaan, guyyaa lamadaa tafsiirri isaa san nan mi'aawe. Karaa ja'a dhaqee kitaaba gartee Quraanaa ka tafsiira afaan Ingiliziitiin qabu san bitadhee jala taa'e. Akkas akkitti eegale. Yaa silaa'uu sadaqatul jaariyaan sheeyni dabaree kun akkana hedduu buufatee, hawaasni karaa Naayiroobiitti irra hin bahin namni sheeka irratti hin qareen ni xiqqaata jechuun, namni Rabbiin carraa laaffisee fi masjidatti hidhamee, maashaallah, Rabbiin inshaallah sheekaafillee sawaaba itti haa katabu. Mee inshaallah Naayiroobiin gaa afaan biraatillee haasoyti, hawaasa keenyaanillee wal hin fakkaattu. Afaan Kiswahili otoo sheeyni ni beekaa? Sheekh Hassan moo? Ati. Ani niin beeka, xiqqoo xiqqoo niin beeka. Maasha Allah. Maatiillee ni qabda achumatti fuutee? Abbaa ilmaan meeqaati Sheekh Naasir? Sheekh Anwaar, insha Allah. Ani ilma ilmaan afuriin qaba. Abu man? Abu Abdurrahman. Maasha Allah, Abu Abdurrahman. Jazakumullah, insha Allah. Yaani wal beeyna, waqtii dheertuu waliin turre, insha Allah ta'ala. Saahibu sijni waliin jechuu ture, insha Allah. Gaa sagantaa teenyallee miti, amantuma islaamaatiitu gartee wal baradhaa jaa, dirqama amantii islaamaatiitu biyyattillee naannoo adda addaa turre, sababuma Naayiroobii tana wal barannee obboleewwan islaamaa taanee, akkasumattillee warra jannata keessatti waliin milkaa'u waa godhu. Sheekha gama galatoomii, daawwattoota keenyaaf yaani waan barnoota gaarii ibsitee, waan keenyaatii fi seenaa gana hedduu irraa haasofna, insha Allah ta'ala, yoo Rabbi fadhe. Gama sagantaa teenyaatti dabarra insha Allahu ta'ala. Akkuma torban dabre si afeerre, insha Allah waamicha keenya awwaattee, mata dureen isiitis muziiqaan gartee zamana kanatti muziiqaan hawaasa muslimaa, waan irraa haasa'uu deemnus amantii teenyaa fi hawaasa muslimaatii fi muziiqaan walitti ni deemti waan jedhu, amantiin teenya maal irraa jetti, nabiyyiin maal irraa jaa, sahabaan maal irraa jaan, kana gartee yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyiidharra Quraana buusee maal jee, kanarraa haasa'uu deemna. Mee duraan dursee muziiqummaanuu, sheekha, maali? Mee amantiin islaamaa akkamatti ilaalti muziiqaa? Wallaahi, muuziqaa tana amantiin islaamaa wanni isiin itti ilaaltu, muuziqaan nama kanarra gartee rakkoo fiddi. Kitaaba Rabbii irraa gartee nama kana gartee mashguula gootii, busy yookaan heewasti jechuudha. Qalbii namaallee namarratti ajjeefti. Akka namni kun diin hin baranne gooti. Rakkoo addaa gartee waan hamtuu, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, sababaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti gartee muuziqaa haraam godhe, takka qalbii namaati ajjeefti. Qalbii namarratti ajjeefti. Qalbiin tee duunaanillee faayidaan keessa hin jirtu. Lama, kitaaba Rabbii irraa nama eewastii, namni Quraana qara'uu hin danda'u. Si galee? Diin Rabbii kana hordofee zikriillee godhuu hin danda'u. Sani rakkoon isiin fiddu duuba. Mee duba insha Allahu ta'ala ragaa waan kanaa akkuma dubbannetti Qur'aanaa fi hadiisa jennee, mee Qur'aanni maal jedha duraan dursee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo dubbatu muuziqaa irraa? Na'am, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratul Luqmaan keessatti waan jedhe, "Wa minan naasi man yashtarii lahwal hadiis" jedhe. Wa minan naasi ay min ba'di naas, garii ilma namaarraa. Man nama gartee yashtarii warra gartee bitatuu jira lahwal hadiis liyudilla an sabiilillaah bighayri cilmin je wayattakhidahaa huzwan ulaa'ika lahum cadaabun muhiin je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wa mina nnaasi min ba'di nnaas garii ilma namaarraa man yashtarii lahwal hadiis lahwal hadiisiin tun duuba gartee akka muuziqaa ta'ee sahaabaan hedduulleen irraa dubbatanii tanaafuu duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayata kana keessatti wayta gartee irraa dubbatu ummata gartee lahwal hadiisiin oduu gartee kijibaa waan dhugaan tahin jechu walla jechuun akkasii beeki waan dhugaan tahin oduu kijibaa gartee liyudilla an sabiilillaah karaa Rabbii irraa nama kana jallisuudhaaf warri waan kana bitatu warri waan kana gartee gurguru lahwal hadiis. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bighayri ilmin jeen, beekumsaan maletti. Wayattakhidhaa huzwan tapha godhatan, ulaa'ika lahum azaabun muhiin. Warra kana gartee azaaba akkaan gartee isaan xiqqeessu isaaniif ta'e. Idan duuba muuziqaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti akkanatti irraa dubbate duuba gartee akka inni dhoorkaa taate. Ya'ani azaabni isaaniif qophaa'ettillee kuno aayuma gama duubaa kanarrattillee Rabbiin qopheessee jira warra muziqaatiif walahum azaabun aliim kan Rabbiin jedhu subhaanahu wa ta'ala. Mee duuba sahaabaan hoo maal jetti mee aayaa kana gufasa silaa'uu aayaa warri irra beeku nabiyyi wajjin ture sahabaadha akkasumattillee taabii taabiin akkanuma ilaa hanqa jenereeshina amma jirruu kanatitti mee sahabaarraa eenyu warri irraa fassare muziqatti waan kana. Na'am jazakallah gaafii bareeddu yoo gartee namni kun beeytaa aayanni tun wa minannaasi man yashtarii lahwal hadiis liyudilla an sabiilillah lahwal hadiisii tana yoo namni gartee lakki alkhalaf salafa odoo hin ta'in khalafni warri boodara dhufe kun lakkii aayanni tun gartee muuziqaa miti yoo ja'an si galee ulqimu hajaran namuma gartee dhagaa afaanitti darbu taate. Maaliif jennaan salafuna assaalih ridwaanullaahi aleyhim assahaaba Imaamul Bukhaariin akhraja al-Bukhaarii fi adabil mufrad adabul mufrad keessatti Imaamul Bukhaariin odeeyseeti wakadhaalika Ibnu Jariir fi tafsiir qaala waan je'e Abdallaah ibnu Abbaas radiyallaahu anhumaa nazalat fil ghinaa je'e Aayanni tun muuziqaa irratti buutee je'e wa ashbaahihi sanadni sahiiha Albaaniin sahiiha godhe. Ibnu Abbaas waan je'e, Aayanni tun muuziqaa irratti buute. Sahaabaa lamadaa Abdallaah ibnu Mas'uud radiyallaahu anhu waan je'e, indamaa su'ila an haadhihi al-aaya al-madhkuura, aayata tanarraa wayta dubbat wayta gaafatan, Abdallaah ibnu Mas'uud radiyallaahu anhu sahaabiyyun faqiih, Abdallaah ibnu Abbaas jechuulleen Nama Qur'aana. Baharu haadhihi al-umma akkaan tafsiiratti beekamaa ka namayyuu gartee ilmii isarraa fudhatu Abdallaah ibnu Abbaas Allahumma faqihu fi ddiin ka Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi jeen. Ibnu Mas'uudilleen afqahu sahaaba sahaabaa akkaan gartee diin Rabbii warra beekurraayi. Abdallaah ibnu Mas'uud wayta gaafatan lammaa su'ila an haadhihi al-aaya aayata tanarraa wayta gaafatamu Maal je'e ibnu mas'uud radiyallahu anhu huwa al-ghinaa je'e isiin tun walleedhaa je'e walladhii laa ilaaha illaa huwa je'e dhuggu sadi wallaahi Rabbii gartee Rabbi malee hin jirre kakadhe si galee huwa al-ghinaa je'e walleedhaa je'e aayanni tun tunillee akhraja ibnu abi shaybaan wal haakim eeydan odeeysee sanada sahihaatiin imaamul bayhaqiin odeeysee imaamu zahabiin waan je'e hadiisni kun sahiiha. Wa kadhaalika Ibnu Qayyim Al-Jawziilleen hadiisni kun sahiiha jedhe. Akkasumatti Albaaniilleen na'am hadiisni akkuma gartee Imaamu Haakimii fi Imaamu Zahabii fi Imaamu Ibnu Qayyim Al-Jawziin akkuma gartee isaan sahiiha jedhanitti sanadni hadiisa kanaa sahiiha. Abdallaah ibnu Mas'uudirraa sabatee jira. Nam tokko inkaaruu hin dande'u lahwul hadiis huwa al-ghinaa walleedha. Nam tokko diduu hin danda'u. Ba'ada tafsiiri as-sahaabaa, sahaabaa gartee warri diin kana gartee asiin nuun gahe isaani jechuudha. Jazaakallah. Wayyaa Rasuulilleen asirratti namni Qur'aana barachuu fedhe akka inni Rasuulilleen ishaaree ture jechuun yoo qaroo feetan akka isaa jechuu namni Qur'aana isarra beeku hin jiru. Na'am Abdallah ibn Mas'uud irra gartee namni Qur'aana gartee akka Abdallah ibn Mas'uud irra gartee isarraa baradha. Oowwatti gartee namni akkaan qara'u isa. Isarra inni irraa tokko. Abdullah bin Mas'uud jechuudha. Tole egaa sheekha, wajazaakumullahu khayra jazaa. Zamana keessa jirru kanatti gartee yoonii fi namni jechuun muuziqaallee hin sirbine, yaani yoonillee hin bitanne ni dhage, magaaluma hunda bakka hundatti illee gartee hatta masjidallee seenee jira. Yeroo kana shabaabni, Rabbiin irraa haa tiisu, yaani ringtone jedhanii bilbila irratti download godhatee hatta salaatamu keessatti, masjida keessatti illee telefoonni zamana kana lallabee ijee namallee jeeqa. Mee insha Allahu ta'ala, eega muuziqaan silaa'u amantiin Islaamaa waa shan irratti haraamii fi mubaahaa fi makruuha fi kana keessa inni kun, mee muuziqaan kun halaali moo haraami? Muuziqaan haraami binassi haadhihi aaya, daliila gartee aayata kanaatiin, daliila gartee sahaabaan ergamaa Rabbii fidanitti muuziqaan haraami qaxa'an. Muuziqaan gartee hawallee gitaaraa fi dibbeen gartee asii oowwa nama kaasan kun qaxa'an haraam, dhorka shari'aa Islaamaatti. Mee haraamuma jechuun kunuu maali? Sheekan isin wa'uma haraam gootanii, wa'uma halaal gootan jedhanii, haraam kana eenyutu haraam godha, eenyutu halaal godha, sheek? Jazaaka Allah khair jazaa. Haadha haraam, waa haraam godhuun, waa halaal godhuun ta Rabbiiti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala ajaja kanneen Rasuulatti salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, ergamaan Rabbiitillee waa halaal godhee waa haraam godhaa jechuudha ajaja Rabbiitiin. Tanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ka waa haraam godhu, ka waa halaal godhu. Sheekkan waan takka halaal godhuu haraam godhuu hin danda'an. Laa yastati'uun. Walaysa akka gartee ulamaa'ii Yahudaa fi Nasaaraati miti. Ulamaa'ii Yahudaa fi Nasaaraa gaafa gartee ayyaana isaanii yoo gartee foon qaalawe kalluuna nyaadhaa jedhaniin. Digalee gaafa kalluunni qaalee foon nyaadhaa jedhaniin, gaafa gartee ayyaana isaanii waan fedhan halaal godhaniiti, waan fedhan haraam godhan. Ta Rabbiin haraam godhe halaal godhan. Ta Rabbiin halaal godhe haraam godhan. Shari'aa Islaamaa keessa ka waa halaal godhu, ka waa haraam godhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammallee Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi ajaja Rabbiitiin jechuu akkas. Kanaafuu waa haraam godhu, waa halaal godhu, wanni takka haraam wayta ja'an waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa buuse. Ta Rabbiin wanni tun gartee qaxaan haraami jee. Muuziqaa wayta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraami jedhu sababaa gartee waan godhuuf qabdi shari'aan Islaamaa. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan takka wayta gartee dhoorke wanni san haraami. Waan kanatti hin dhiyaatina, haraami jechuudha. Kanaafuu haraam kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ummanni Muslimaa wanni beekuu qaban Quraanaa fi hadiisa keessa maaltu jira? Quraanaa fi hadiisni maal ja'a jechuu qaban malee sheekottiin maal jetti? Sheekottiin wayi haraam goote, wayi halaal gooti. Haadha gartee waan namni gartee wallaalaan ja'u. Kanaafuu waan akkanaa hawaasni Muslimaa guututti waan akkanaarraa if eeguu qaban. Sheekottiin waa halaal godhuu dandeessu, waa haraam godhuu dandeessu. Tole, jazakumullah sheekh. Yaani zamana keessa jirru kana namni Qur'aana caalaa gartee yaani muuziqaa jaalataa jechuun harka 90% maal hawaasa Muslimaatittu yoo as deebine. Fakkeenyaaf, namni tokko amantii Islaamaa hordofaa, gartee maqaa Nabiyyi Muhammad qabaachaa, maqaa sahabaa qabaachaa, maqaa ummahaatul mu'miniin Khadijaa qabaachaa, kana hunda sirba. Yoonii fi kanarraa jechuun muuziqaa kana dhiisii kana jetteen ni dallana, aadaa teenya, aadaa Oromooti jedha. Mee aadaa fi amantiin tun, mee muuziqaan maali, aadaadha moo mee maali, sheekha, bakka tanatti? Aslan muuziqaa namni gartee wallee tana karaa godhe dura isiin kalaama shayxaanaati. Dalagaa shayxaanaatillee. Si galee? Aslan namayyuu gartee aadaa qaba. Aadaa Muslimaatti wanni kun dhoorkaa. Aadaa ummata Muslimaatti wallee waan jedhan dhoorkaa, mamnu'a. Aadaan ummata biraalleen, aadaan ummata garii dhiiraa gartee kophatti gartee shubbisaa, dubartii ammaa kophatti gartee shubbisee taphata. Duuba muuziqaan walleen tun dalagaa shayxaanaati. Dalagaa Ibliisi. Ibliisiin waan kana gartee nama kana kakaasa maalitti? Zinaa fi waan adda addaatti. Li'annahu ruqyatu zinaa jedhaniin ulamaa'in. Ulamaa'in wayta irraa dubbatan ruqyatu zinaa. Tuftii gartee zinaati. Galee maal walleen jechuu. Tanaafuu khaxara isiin. Walaysa aadatul Islaam. Aadaan gartee Islaamummaan aadaa akkanaa hin qabdu, san akkas. Tareefu gartee tan ringtone irratti gartee dubbattee qabxii bareedduu gartee kaaftee turtee odoo irraan dubbatin. Namni kun beektaa masgiida keessatti ringtone irra kaayateeti mobile tana jechuudha. Sii sujuuda keessa jiru achii wallee ajaa'ibaa gartee dhageessaa jechuudha. Wayitaati subhaana Rabbil aalaa jettu inni gartee achii gartee waan adda addaa irra kaaya. Wallee gartee wayita isa yaaman, wayita gartee telefoonatti dawwalan, sigalee tapha adda addaa kana caqasta. Eeysatti? Mana Rabbii keeysatti. Tanaafuu nuti waan jennu obboleeyyan keenya kan muslimaa mara gartee kan nu caqasu waan kana gartee waan faaydaa qabdu irra haa kaayyatu. Ammallee Qur'aana akka irra hin keenye. Qur'aana, Qur'aanni kun beeytaa wasiilatan aslan sagaraa faa isaa jiru dawwalama. Sagaraa odoo jiruu dawwalama. Yoo sagaraa irraa Qur'aanni qara'ame hin ta'u. Ammallee Qur'aanni wanni bu'eef litunzira man kaana hayyan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Nama jiru akka itti gorsaniif malee ringtone irratti hin godhatan Qur'aanallee. Akkasii jazaakallah kheyr jazaa tanaafuu warri gartee ringtone irratti gartee wallee godhatulleen wa jazaahullahu kheyral jazaa akka gartee waan kana irraa deebi'anii waan gartee gaggaarii kalaama babbareedaa akka irra kaayatan jenna jazaakallah kheyral jazaa. Wa iyyakum. Namni irraa hasaawa jirus sheekha gartee namuma amantii tana hordofu irraa hasaawa jirra gartee nama amantii nabii Muhammad sallallahu aleyhi wasallam amantii Rabbiin nu filate tana gartee nu badhaase tana jalaan niin deema akkasumattillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala amantii tana yoo seentan udkhuluu fi silmi kaaffaa jaa gartee mee nabiyyiin hoo Rabbiin azza wa jalla qur'aana keessa isaa keessatti aayaa akkuma nurratti qaraatetti wa minan naasi man yashtarii lahwal hadiisi suuraa san qaraatee mee nabiyyiin hoo hadiisatti maal jaa waa'ee muuziqaa kanarraa? Na'am Rasuulillee salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi irraa dubbateeti waa'ee gartee kaaseta gurguruu fi wallistuu gurguruu fi amma nama wallisu gurguruu irratti irraa dubbatee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi waan jee aayata gartee hadiisa sahiihaa irratti waan jee riwaayaa Tirmiziiti walaa laa tabi'ul qeynaa jee wallistuu hin bitinaa hin gurgurinaallee jee. Dubartii wallistu niis hin bitinaa niis hin gurgurinaa. Si galee? Naam. Wa thamanuhunna jee haraam jee. Maalleyni isaaniilleen haraam. Idan duuba wa haadhaa daliila guddaa kanarratti aayanni tun buute jee dubbate Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi wa minan naasi man yashtarii lahwal hadiisi riwaayaan riwaaya Tirmiziiti. Sheekh Naasiruddiin Albaanii muhaddis rahimahullah Muhaddisa gartee beekkamaa ka akkaan gartee namni itti quufu sanada wakadhaalika ibnu hajar waan ja'an sananni hadiisa kanaa sahiiha. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu aleyhi waan je'e laa tabii'ul qeynaa wallistuu hin bitinaa wallistuu hin gurgurinaa maalleyni isaaniilleen haraami je'e wasamanuhunna haraam je'e maalleyni isaaniilleen haraami tanaafuu duuba Warri gartee kaaseta gurgurus, warri kaaseta raabsus, warri gartee wallee gurgurus, ka wallisuus wanni kun haraami, Rasuulilleen salawaatu Rabbii wasalaamu aleyh irraa dubbate akkasi jazaakallah kheyr jazaa. Tole egaa jazaakumullah sheekha inshallah yaani mee warri wallisu kun jechuun eega rabbiin subhaanahu wa ta'ala bilaa daliilin hujjaa kitaaba tokko maletti akkanuma kaanii wellisan yookaan sirban jee maalirraa sirban mee jarri kun yeroo gariitis waan hin beeyne keessa sasseenan gartee Ilmul khaybii falla xuxuqanii mee jarrummaan kun maalirraa weeddisan? Na'am Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbatee gaafii ajaa'ibaa gaafattee gaafiin tun gaafii addaati. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irraa dubbatee waan je'e washu'araa yattabi'uhumul ghaawuuna je'e. Warra waa weeddisu kana yattabi'uhumul ghaawuuna warri isaan jala deemulleen jallatoodha je'e. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun Alam tara hin garree Annahum isaan kun fii kulli waadin laga cufatti gartee yahiimuuna dhama'oodha. Wa annahum isaan kun yaquuluuna maa laa yaf'aluun waan ifii itti hin daleyne dubbatu. Ani hirriba dhabe, si dhabu akkanaan taha, ani edan bulle, wa haadhaa kulluhu gartee waan faaydaa hin qabne waan ifii itti hin daleyne. Si galee? Li'annahu nama kana kakaasuuf. Isiilleen kana dhaggeeyfattee teeysee boochi. Si galee? Si galee? Imaana sheyxaanaati jechuudha. Imaana sheyxaanaa. Taa'ee boochisa. Si galee? Warri gartee taa'anii wallee tana waan je'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa washu'araa yattabi'uhumul ghaawuun. Shu'araa warra waa weeddisu kana yattabi'uhum al-ghaawuuna warra gartee jallatoo jala deemu. Nama gartee dantaa hin qabne ka akkaan karaa irraa bahe faasiqa jechuudha. Alladhii laa yusallii salaatus yoo salaatee wallee irraa dadhabaniis Si galee? Abadan Qur'aanaa fi walleen bikka takka hin teeysu. Ammaa Qur'aana gartee wallee baasa, ammaa wallee Qur'aana baasa. Tanaafuu Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun laga cufatti gartee seenan, laga cufa seenan. Waan fedhan seenan. Qabiilaa namaa ni arrabsan walleedhaan, biyya namaa ni arrabsan walleedhaan. Si galee? Dubartii ni arrabsan walleedhaan, abbaa fedhe wallumaan arrabsan. Uumaa Rabbii keessallee. As-sabb nama arrabsuulleen dhoorkaa. Sibaabul muslimi fusuuqun. Salawaatu Rabbi Islaam alayhi. Wa qatluhu kufrun. Idan namni nama arrabsu faasiqa. Si galee malaa? Yoo namni tokko lafaa ka'ee gosa namaa arrabse, gosa namaa tana wayta arrabsitu, ummata kana eeysa gosa dila kana eeysatti agarteeti dhiifama gaafatta? Yawmal qiyaamaa Rabbiin sin dhiisu jechuudha. Tanaafuu gosa namaa arrabsuu, shakhsii tokkoos, nama tokko arrabsuu, biyya namaa arrabsuu, kun cufti gartee ammaas warra gartee maleeyka fakkaatta je'ee wallisa. Maleeykaa tana arkee jira inni ijaan. Si galee? Ammallee waan je'ee wallisu nuuraleeynii ja'an. Si galee? Gaafa fedhellee bahi golaa. Si galee? Hakadhaa yaquul waan fedhe ja'a. Yaquulu maa yashaa. Tanaafuu duuba wanni kun laabudda an ya'lamu namni gartee muslimaa tokko waan kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni beeka. Akka itti waa namarraa fudhatanillee ni beekan. Si galee? Warri gartee wallisu. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuuna dhamo'oodha laga cufa seenan. Wa annahum isaan kun yaquuluuna maa laa yaf'aluuna waan if hin daleyne ja'an. Waan if hin daleyne ja'an. Ta saatiin rafaa bula. Isiidhaan immoo ani hirriba keeti hin bulle jee wallisaaf. Isiin teeysee boochi. Si galee? Kaanis waan ja'uun aboo an kanaan si gaabbase ja'an. Kaanis gartee ta jaalatuuf kanuma gartee kana caqasi ja'an yoon an hin jirrellee kana caqasi. Isiin teeysee afaan dhaabdee taaysee booyaa oolti jechu. Li'annahu maaliif jennaan kiyyaa kiyya tokkootu kana na gaabbase jettee teeysee dukkana keeysa gartee teeysee boochi. Haa'ulaa'i ashghalu nnaas. Nama kana gartee biizii godhan, nama mashghuula godhan kitaaba Rabbii irraa. Namni akka ibaadaa hin goone. Bal ka gartee wayta azaane Qur'aana gartee akka malee godhuu jira. Kanaafuu gartee akkasi jazakallah khair jazaa. Baarakallahu fiik. Sheekh asirratti mee hadiisa Rasuul alayhi salaatu wassalaam ummata kiyya kanarraa murna tokkootu dhufuuf ta'a kan gartee farshoo halaal godhatu, muziiqaa halaal godhatu, zinaa halaal godhatu jee mee bakka tanatti maal nu yaadachiifta hadiisa kanarraa? Na'am, waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi riwaayaa hadiis sahiihaa irratti layakuunanna min ummatii jee aqwaamun yastahilluuna alhiraa walhariir walkhamra walma'aazif. Jazaakallah. Asirratti ammallee aayanni tun qax'an jee Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaa waan jee alaa anna almuuziiqaan haraam ta'uu aayanni tun daliilul akbar jee. Sayakuunanna jee ta'uuf ta'a min ummatii aqwaaman ummata kiyyarraa ummata tokko dhufa. Qowmii addaa takkaa dhufaa jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Qowmii maal gootu? Yastahilluuna alhiraa. Hiraa jechuun farjii dubartiiti. Qaama saala gartee farjii dubartii. Aboo zinaan godhin yoo jetteen kiyyaa zinaan maal qaba siin ja'a. Yastahilluuna alhiraa. Zinaa halaal godhatan. Akka fedhani zinaa godhan. Dhaabbatatti yoo fedhe gartee zinaa godha karaa irratti. Si galee? Ummata akkanaa dhufa jee. Ummata kana gartee riwaayaa Ibnu Hibbaan irratti Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi dubbateeti latattabi'unna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin ziraa'an biziraa'in law dakhaluu juhra dabbin ladakhaltumuuh. Si galee? Yahudaa tana taakuu takka dhamdhummee jala deemtan sunnaa isaanii jala sunnaa Yahudaa. Si galee? Law dakhaluu juhra dabbin goda wakkalleellee seenan jala seentan. Law jaama'a riwaayaan Ibnu Hibbaan waan jettu Albaaniin sahiha godhee silsilaa keessatti fidee Sheekh Muhammad Naasruddin Albaaniin waan je'e Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi law jaama'a ahaduhum ala xariiq ummahu je'e tokkoon isaanii osoo karaa irratti haadha isaatii wajji rafe haadha isaatti osoo badii dalage la jaama'atum isinilleen gartee laaltaniituma gootan. Kam har'aan tana dargaggeessi keenya biyyarraa dhufee Si galee? Akka gartee ummanni Black America fi waan adda addaa fi faranjiin tun godhattu godhata. Aadaa teenya dhiisee, aadaa isaa lafa kaayee, aadaa faranjii tana fudhatee, yoo fedhees kofoo tana gad buusee deema, akka fedhe gartee waan fedhe dubbata, karaa irratti yoo gartee faranjii ummata gartee afaan akka fedhe wal godhu, dhaabbatee akka fedhe wal godhu yoo arke, innilleen boru kanaan godha ja'a. Yoo gartee bar Misdaaqu qawli Nabii sallallaahu aleyhi wa sallam akka gartee Rasuulli isaan irratti waan ajaa'ibaa akka dubbate laal. Nurratti jechuu. Leanna waan nuti itti jirru laal. Waan nuti itti jirru amma 1438 dura dubbate Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi. Duuba tokkoon isaanii osoo karaa irratti haadhaa wajji ida'ame, haadhatti ida'ame, isinilleen ni gootanii je. Shiddaa hedduu gartee Yahuudaa tana sunnaa isaanii jala deemuurraa. Eenyu ummatu Muhammadin jechuu. Tanaafuu ni agartan isinuu ni beeytan heddu namni gartee muslimaa ka biyya isaatii dhufee ka waan yahuudaan godhu jirtu godhu jiru san achi lafa kaaya. Ee layakuunanna jee min ummatii aqwaamun ummata kiyyarraa ummata tahaa jee. Yastahilluuna al-hiraa wal-hariir. Hiraan farjii dubartiiti, qaama saala dubartii halaal godhachuu gartee zinaa akka fedhe godha. Hariirri uffata. Wal-khamra wal-ma'aazif je. Farshoo tana hoo yusammuuna bighayri ismihaa. Maqaa adda addaa itti baasan. Maqaa farshoo tana yoo lakkooyte fixxee hin fixxu. Si galee? Akkuma biyyatti farshoo tana waan jedhaniin mato'aandii jedhaniin, araqee. Si galee? Kaan jiin ja'aan. Bar bishaan leencaa ja'aan Keenyaas. Keenyaas akkas ja'ani beek. Bishaan leencaa ja'an. Bishaan leencaa kana. Si galee? Dhuga nama dubbistuu ja'aniin ammaas. Maqaa isii bar waan ajaa'ibaati. Dhuga dubbattuu ja'aniin. Wayta dhugee gartee sakhraane taa'ee waan gartee dabarse cufa taa'ee dubbata. Taa'ee dubbata. Idan duuba wanni tun halaala. Wal ma'aazif jee. Ma'aazifni hoo maali? Gitaara, dibbee, maal? Waan jee Sheekhul Islaam Ibn Teeymiyaan waan jee daliila guddaadha jee akka muuziqaan gartee haraam tahe akkasitti gartee namni beekuu qabaa jee Ibn Teeymiyaa rahimahullah akkasi jazaakallah kheyra jazaa. Asitti al ma'aazif jechumaanuu yaani jam'iidha amma bakka tanatti waanuma hunda fudhatti jechu. Sah waa hunda fudhatti. Waa hunda if keessaa qabdi. Wahuma gartee kilaasikaala wallee fi waan cufa ka gartee namni taa'eetuma gartee ciisee kilaasikaala irra kaayyata. Kilaasikaala irra kaayyateeti waan ja'u aboo bar gaa rahaan na dhagayamu jira jedha. Rahaan itti dhagayamtu takka hin jirtu. Li'annahu irra kaayatee gartee hirriibni kanaan naan kutaa kanaan malee hirriibni nan fudhatu ja'a. Hakadhaa yaquul. Hakadhaa yaquul akkas ja'a. Hirribni gartee kilaasikaala irra kaayyateeti wanni kun guututti ma'aazifni waan meeshaa gartee wallee guututti jechu jazaakallah. Tole egaa jazaakumullah sheekha insha Allahu ta'ala. Daawwattootaa fi hordoftoota televiziyoona hawaasa Oromiyaa Muslim bakkuma jirtan marattuu kan nu daawwachaa jirtan OIT kan magaalaa Lakkuurraa isiniif dabrudha insha Allahu ta'ala. Boqonnaa waa xiqqoon boodatti walitti deebina. Akkasumatti nu wajji tura. Sheekha isinilleen sarara akkasuma nu wajji tura. Bishaan waa xiqqo fudhadhaa. Boqonnaa tanaan booda walitti deebina. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Gabne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa waan beeynu daganne gabne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa rabbin uhaa kannu obbolummaa diinii assalaamu alaikum qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani meeqamii wal barree wal garra keeysaani wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa yaa qayaada namaa arku siif beekaadha nati si yaada koo ani wallaalaadha hunda sii gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد Yaa Rabbi yaa Allah ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa waan beeynu daganne agabne. Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Daawwattoota keenya baga kallattiidhaan sarara nu waliin turtanii inshaa Allaahu ta'aalaa Sheekh atilleen baga Rabbiin waliin deebise Assalaamu Aleeykum. Wa'aleykum salaam. Maasha Allah gaa waan muziqaati jirra inshaa Allahu ta'aalaa amantiin Qur'aanaa nama gammachiisa warri muziqaalleen jechuun bashannanaa itti gammanna qalbii tanaatu rahaa itti nu godha jiru kana mee qalbii tana maaltu rahaa nama godha duraan dursee? Jazaakallah kheer jazaa baarakallah fiik. Wanni gartee qalbii tana nama gammachiisa milkiin gartee qalbiidha milkiin jireenya namaatillee waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub jee. Zikrii Rabbiitiini gartee qalbiin namaa tun xumaaninaa arkatti. Qalbiin namaa tun wanni isiin gammadduun nyaanni isii faayidaan isii Quraanaa fi hadiisa. Li'annahu namni kun qaama isaa kana nyaata baalaansii daayitii adda addaatiin eega. Nyaata isaa kana ni eega. Aboo akuma tokkoon jira dhiigni narraa irrate je'ee deemee gartee doktora namuu mata mata qaba. Akkas moo miti? Naam. Biyya teessanitti Akkas. namuu doktora mata mata qaba. Maaliif jennaani haadhaa yakhdimu jismahu. Jismii qaama isaa kana gartee khidmaa godha. Ni eegaa jechuudha. Maaliif qalbii tana hoo maa doktora qalbii tana maa didan? Doktora qalbiidhaa ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aanaa fi hadiisa buuse. Masalan nama qalbiin dhukkubsatte haakima yoo geessite aboo namichi humaa hin qabuutii galchaa huma jedhan. Si galee? Yookaan immoo warra saayikooloojii bira geessanii maal feetaa maali maali rakkoon tee jedhanii gaafatan. Walaakin nuti immoo qalbii fayyaan doktorri qalbiidhaa maali yoo jette Qur'aanaa fi hadiisa. Qur'aanaa fi hadiisa. Wanni nama gammachiisaa, wanni qalbiin itti bohaartu, wanni qalbiin mu'minaa itti bohaartu maali yoo jette Qur'aana. Alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub. Qalbiin tun gartee shoora guddaa taphatti gartee maal keessatti? Ilma namaa kana keessatti. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi jee alaa wa inna fil jasadi mudghaa jee. Alaa dammaqaa. Wa inna fil jasadi mudghaa. Qaama namaa kana keessa foon shiilchoo xiqqoo tokko jiraa jee. Izaa salaha salaha jasadu kulluhu wa izaa fasada fasada jasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu jee. Yoo isiin tolte qaamni cufti ni tola. Yoo isiin badde hoo qaamni cufti ni bada. Alaa wa hiya alqalb jee. Alaa dammaqaa wa hiya isiin san alqalbu qalbii. Ara namni qalbiin dhukkubsattee li'annahu walleen muuziqaan qalbii dhukkubsiti. Gaafa qalbiin tee dhukkubsatte khasaaraa ajaa'ibaati. Khasaaraa ajaa'ibaati. Tanaaf Wanni gartee itti nama gammachiisaa, wanni gartee rahaa itti fudhatu namni mu'uminaa, namni muslimaa tokko jechu maali yoo ja'an Qur'aana Rabbiiti. Wayta gartee Sudeeysii wayta qara'u, Shureym wayta qara'u, mee laal mee akkatti das ja'u laal. Qaamni kun cufti sursi ja'a. Li'annahu namni kun gartee kitaaba Rabbii qara'uu qaba. Wayta qara'e immaas akka gartee usee ma'anaa beekuu qaba namni kun. Ma'anaa yoo hin beeynees rakkoo. Imaamni wayta qara'ee gartee waa qara'u tokko gaaf tokko waan je'e Hararitti Wayta imaamni qaree nutis gaafas ilmii hin beeynu soomana keeysa. Imaamni qara'ee boohe. Awoo Anwaar naan jee gizee fixan. Kiyyaan maa booya haa gargaarruu kaa naan jee. Si galee maaltu boochisaa maaliif booyaa jee. Si galee warri gariilleen maal jaa aboo akka ifii boocheen maa nun boochifne jedhaniin. Afwan sheekha inshallah bakka tana itti deebina bakka tana inshallah bilbilaa seeneeti gaafii qaban inshallah waliin dhageenya. Assalaamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Bilbila kee sautii ol kaasaa hin dhageemu. Inshallah sheekh citee jira inshallah itti fufe. Tanaafuu namni wayta gartee imaamni qara'us namni kun waan ma'anaa beeku tadabburaan gartee gad je'ee maal waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa je'u li'annahu tafsiira yoo ma'anaa hin beeyne rakkoo. Waan ma'anaa beeytu takka wayta qara'atu gad lallaaltee xinxiltee jechu. Afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aana am alaa quluubin aqfaaluhaa je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qur'aana maa gad hin lallaalle? Moo qalbii isaanii tanaa cufaadha? Laal qalbiin waan dalagaa guddoo dalaydi jechu. Li'annahu namni qalbiin isaa rahaa gammachuu itti argattu Qur'aana. Kalaama Rabbiiti. Li'annahu al-Qur'aanu kalaamullaah. Kalaamni Rabbii kun nuuf maali jechu dawaa. Shifaa'un limaa fi suduur hin jenne Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Shifaa jeeni bar fayya jeen. Ilma namaa kanaaf fayyaa. Duuba ati fayyaa bikka biraa barbaadda. Si galee? Qur'aana jechuudha. Doktoraa mata mata godhatte maaliif gartee fayyaa Qur'aana kana kaayyattee maa qaraane? Hakada akkasi jazaakallah kheer jazaa. Jazaakumullah sheekha jazaakumullah. Naam sheekha egaa inshallah jechuun Muziqaan tun jechuun karaa sheyxaanaatillee jennee jechuun Qur'aana sheyxaanaati jechuun ni dandeeyamaa muziqaan? Muziqaan waan jennu kalaama sheyxaanaati jechuun irra gaariidha. Naam. Muziqaan li'annahu Qur'aanni kalaama Rabbiiti. Muziqaan kalaama sheyxaanaati. Li'annahu waan sheyxaanni fedhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin fedhu. Bilbilaa deebi'e inshallah afwan. Assalaamu alaikum. Aloo assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaa alhamdulillah silaa gaa muuziqaan haraami ee dhugaadha garuu mee nashiidaalee noo nashiidaalee adda addaa ta baranaa akkana baboo jirtu tanaa fi gartee wahiitti idaanii goggodhanii fi kun kun akkamiin laalama mee. Maasha Allah maasha Allah bilbiluu keetiif galatoom insha Allah ustaad. Ustaz Jamaal Umaa inshallah jazakallah. Ayyee inshallah fati wajazakumullah. Sheekha dhageessa fakkaataa yaani zamana kana nashiidaalleen hedduu baa sanuma jalallee waan muziiqaa waan jala deemu muziiqaa wajjin gabbabaa jirti mee kanoo akkam addaa nu baaftanii jaa muziiqaa fi nashiidaa. Jazakallah khair jazaa. Muuziqaa fi nashiidaa karritti adda baasan dura gartee muuziqaa jechuun waan gartee yadaloo fi walaloo fi dibbee fi gitaara walirratti muuziqaa jedhaniin. Amma si galee? Naam. Kun walirra muuziqaa jedhama. Nashiidaa yoo ja'an, nashiidaa tana ulamaa'iin hedduu irra wal dhabde. Waminhum Sheekh Muhammad Naasirdiin Albaanii gaafatanii nashiidaa irraa, wakadhaalika Useymiin, Ibnu Baaz, waa cufa isaan cufa gaafataniiti waan ja'aniin nashiidaan ta gartee warra akka gartee shi'rii Hassaanu ibnu Saabit faan gartee shi'rii godhuu turanii. Nashiidaan tun ta kheyrii irratti nama kaaftu. Nashiidaa duratti gartee nashiidaan dura amrii suufiitii jee Sheekh Muhammad Naasirdiin Albaaniin. Suufiitu gartee maal godhan? Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh keeysa faarsina ja'anii daangaa tarkaanfatan. Waan ja'aniin ati gheeybaa beeku. Ilmii teetirraa ilmul qalami wal lawhi ja'aniin. Ammallee istighaasa, Rabbii asitti gargaarsifachuu Rasuula irratti salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh. Waan akkanaa kana daangaa tarkaanfatanii nashiidaan tanaafuu gartee dalagaa suufiiti je'e. Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh as deebi'i. Lamada waan je'e eenyu Sheekh Muhammad Naasirdiin Albaaniin jechuu. Albaaniin wayta ja'u jechu, afwan, Rasuulaami salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh. Sheekh Muhammad Naasirdiin Albaaniin akkas je'e. As deebi'ee ammallee waan je'e nashiidaan tun nashiidaa kheyriirra nama kakaaftu. Si galee? Ta salaata faa nama kaaftu, hijaaba irratti gartee dubartiin tun akka gartee hijaaba uffattutti nama kaaftu, ta kheyrii adda addaa irra nama kaaftu tam ta gartee wanni zeemaa ja'an itti goggoranii hin jenne. Si galee? Ta ammallee dibbee fi gitaaraa fi kana hin qabne jechuudha. Goggoydu. Qabaachuu hin qabdu. San qabaannaan muuziqaadhaa bira gali. Goggoyduma sowtuma teetiin jettu jechuudha. Sowtuma teetiin jechuudha. Dibbee fi gitaaraa fi qalaw qalawii waan afuufan san qabaannaan ganda muuziqaa darbi, gaarbeejii muuziqaa sanit darbi. Bismillah. Si galee ma achuma darbi taa jechuudha. Itti deemina tanaas bilbila tokko seene afwan ammaas inshallah ustaad. Assalaamu alaikum. Waaleykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah akhul kariim dhiyaadhu inshallah OIT bilbiluu keetiif jazaakallah bakka irraa bilbiltee maqaa kee. Okay, hayyee maqaan koo Xayyib jedhama. Asuma magaalaa Minneapolis, Minnesota irraayi. Naam Xayyib. Yaa gaafiin kiyya ka wallaahi muuziqaa fi nashiidaa wal bira qabnee yoo ilaalle garaagarummaa guddaa qaba. Ammas nashiidaa jedhamanii fakkeenyaaf akka manzumaatitti kanuma waa'ee akka nashiidaa dubbataatiin manzumaa meeshaa muuziqaa kana itti dabalaniitiin ittiin dhahaatiin maal jedhan kuni akkamitti ilaalama suni? Caqasuun isaa akkamii? Ka meeshaa muuziqaatiin wal makee taphatamu sun maal akkami akkaataan isaa jechuu barbaadeeti garuu inni wanni isaa nashiidaadha. Maasha Allah wajazakumullah Xayyib bilbiluu keessaniif galatooma insha Allah. Ayya assalaamu alaikum Waalaikum warahmatullahi salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaad dhageessa fakkaatti ta duraatirraa irraa baanee tan itti deebina. Mee ta duraa san insha Allah. Akkasi tanaafuu ta duraatii wajjii deebifnaaf isallee obboleessa keenya gaafii bareedduu gaafatee gaafii isaa himu jirra. Waan jenne garaagarummaan gartee muuziqaa fi nashiidaadha. Muuziqaan ta gartee yedaloo fi walaloo fi gitaaraa fi dibbee fi kana kana qabdu san muuziqaadha achi lafa kaayi. Si galee abba dhalaa faarsaa, abba waan fedhe faarsaa, wama fedhe haa ja'u. Dibbee fi gitaaraa fi gartee waan gartee kilaasikaala adda addaa qabaannaan muuziqaa. Nashiidan yoo deebine nashiidaa gartee waan ja'an ulamaa'iin nashiidaan tun ta gartee ghuluwwii hin qabne daangaa tarkaanfachuu Rasuula faarsuun gartee sadarkaa isaatii ol ol kaasuu si galee nashiidaan jechuu ka waan shirkiitti naman oofne yoo hin tahin ta gartee salaata irra nama kaaftu ta gartee hijaaba dubartiin gartee akka uffattu waan adda addaa kheyrii adda addaa tti nama kaaftu yoo taate maal bisharxin jaan sharxii tam sharxii gartee gitaara hin qabneen dibbee hin qabneen kilaasikaala hin qabneen si galee ta obboleeysa kiyyaallee asumatti nashiidaan ta gitaara hin qabne ta dibbee hin qabne ta kilaasikaala hin qabne ta namtichi gartee afaanumaan ja'u sanumaa hin qabdu yoo maal maal ta'uu qabdi nashiidummaan tunuu ta diinii irra nama kaaftu ta'uu qabdi beekadhu nashiidaa jaanii gartee yoo dhalaa faarse biraa gali biraa gali sanallee tanaafuu duuba Nashiidaan tun ta gartee kilaasikaalaa fi dibbee fi kana kana qabdu nillee hin caqasan. Nillee hin caqasan. Sii galee shari'atti. Li'annahu wanni tun irra guddaa nama kana mashguula godhu jirti. Namni kun akka diin hin baranne, Qur'aana akka hin qaraane, si galee zikrii akka hin goone godhu jirti. Namni kun gartee deema nashiiduma caqasa. Tanaafuu nuti waan jennu obboleeyyan keenyaan, obboleeyyan keenya kan muslimaatiin waan jennu waan gootan Qur'aana Rabbii qara'aa. Darsii caqasaa. Ulamaa'ii gartee muhaadaraa ulamaa'ii gootu san caqasaa. Sagalee hedduu waan tanaan gartee mashguula if hin godhinaa jenna jazaakallah kheyr jazaa. Wa jazaakumullah sheekha daawwattoota keenya bilbiluu keessaniif galatooma inshallah. Sheekh inshallah zamana kana ilmii diinii barachuu hedduutu dagatee jira gartee barnootuma hammayyaa malee Ya'ani ilmii tana keessa gad hin seenne amantii tanaas ni jaalata ammoo beekumsa gahaa irraa hin qabu. Fakkeenyaaf farshoon haraam ta'uu ni beeka, Foon karkarroo haraam ta'uu ni beeka. Ammoo yeroo muziiqa dhufan kana. Ilmi namaa, hawaasni muslimaa gartee hawaasa keenya keessatti illee, hawaasa muslimaa kana hedduun waan kana keessa, laga kana keessa galaanni kuteeni. Mee kana kanaafuu maal dhaamtan, inshallah? Jazaakallah kheer jazaa. Obboleeyyan, obboleessa kiyya, duuba gartee beektaa, wanni jiru ilmii tun jechuun taphaa miti. Beekoomsa jechuun taphaa miti. Ilmiin tun akkuma gartee beekoomsa duniyaa kana wayta barannu kaan injiinara ta'a, kaan doktora ta'a. Amma namticha gartee doktoraa kana, ka doktorummaa barate, injiinarummaa gartee fooqii tana design godhi jaarsisi yoo jedhaniin, ani hin beeku jedha. Ka injiinaraa gartee lilmee nama diri yoo jetteen, kiniin namaa kan yoo jette, ani dalagaatiyyaa miti jedha. Duuba akkuma gartee barnoota duniyaa kana maallaqatti argachuuf barannaa, dhugaadha barnoota duniyaa. Walaakin barnoota akhiraa kana fi duniyaa wal akhiran nu fayyada. Duniyaa fi akhiran nu fayyada. Barnoota kana yoon baranne, namni kun sigalee rubbamaa nama gartee farshoon haraam ta'uu hin beeyne. Ka gartee ammaa zinaan haraam ta'uu hin beeyne. Akkasumatti gartee walleetti yoo as deebine, wallee tana haraam ta'uu ni beeka. Cufa ni beekaa beeka. Yoo walleen tun osoo haraam ta'uu beekuu ka caqasu taate. Tana itti Yoo deebina. wallee tana odoo. Afwan, ta weedduu tana itti deebina, sheekha bilbilaa seene maas. Assalaamu alaikum. Alo, assalaamu alaikum. Sauti teessan waa xiqqoo ol kaasaa, ni dhageya, shee ni dhageu inshallah. Inshallah irra deebi'a, obboleettii islaama, inshallah nu bilbili sheekha, inshallah tana muuziqaa sanitti deebinaa, bilbilli hin dhageemu inshallah. Tanaafuu walleen muuziqaan tun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haraam godhuu, li'annahu woo waan kana irraa ka if dadhabu taate, haraamummaa isii ni beeka, niis ni salaata, walaakin irraan dhorkitu waan kana. Maaliif jennaan, namni kun hawaa lubbuu isaa jala deema, ittibaa'ul hawaa taate jechuudha. Odoo waan kana haraam ta'u osoo beeku yoo ka gartee ka dalagu taate, salaataas numa salaataa, immoo numa wallisa, wallee tana caqasuus hin dhiisu. Haadhaa yattabi'u hawaahu, li'annahu nama hawaa lubbuu isaa jala deemu Rabbiin sareedhan fakkeesse, sareedhan fakkeesse. Mathaluhu kamasalil kalbi je, in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhas je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, li'annahu nama gartee fedhinnaa lubbuu jala deemu eega Rabbiin subhaanahu wa ta'ala saree fakkeesse. Ittibaa'ul hawaan, afara'ayta man ittakhadha ilaahahu hawaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Mee naa odeysi nama gartee Rabbii isaa fedhinnaa lubbuu isaa godhate, li'annahu namni fedhinnaa lubbuu isaa jala deemnaan ni khasaara. Tanaaf odoo walleen haraam ta'uu beeku fedhinnaa lubbuu isaa tana jala yoo ka deemu taate, akbaru khasaara, khasaaraa hamtuudha jechuudha. Tanaaf akkas. Tole, jazakumullah sheekha. Mee aayaa qur'aanaatitti as deebina insha Allahu ta'ala. Yani shayxaan bilbila seen, insha Allah aayaa qur'aanaatti as deebina. Assalaamu alaikum. Yaa salaam, telefoonni dhageemu gaa, maal goona? Rabbi isin haa gargaaru insha Allah. Bilbilli dhageemu insha Allah. Mee irruma deebisa gaafii keessan insha Allah, achumatti warra room control isanii kanna insha Allah gaafii sheekarraan fidaa, isiniif haa deebisu insha Allah. Sheekha, mee itti asaa deebinuuti, jechuun jidduu shayxaanaa fi Rabbii jidduu, jechuun gartee munaaqash Qur'aana keessa qissaa dheertu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hedduu haasa'e waan shayxaanaa kanarraa. Shayxaanilleen ballama seenee ilma namaa kana waliigalatti akka gartee karaa qajeelaa irra taa'ee jallisu, akkasumatti illee guyyaa qiyaamaatillee akka kophaa isaa azaaban seenne waliin seenu wa'ada seene. Mee kanarraa hoo? Na'am, Ibliis sheyxaanni gaafa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sababaa gartee Aadamiif sujuudaa jeeni malaayikaa waliin isaanii waliin jira, isaan keeysaa bahe inni, a'asjudu liman khalaqta xiinan jeen, ani gartee jaarsa Aadamii gartee ati horofarraa uumte kanaafin sujuuda, khalaqtahu min xiin, si galee, horofarraa uumte, ana immoo ibiddarraa na uumte, ana ibiddarraa uumte, isa immoo horofarraa uumte, nama ati horofarraa uumteefi sujuuda. Awwala namni gartee kibriidhaan gad dhufe shee Ibliis taak. Namni dura dursoo gosummaa fidelleen Ibliis. Sheekni gosaa guddaan eenyu yoo jaan, Ibliisi beekan. Awwala namni gartee gosummaan dhaadate, inni gosti isaa maali? Ibiddarraa uumame. Nuurarraan uumamne laaladhu, innillee ibiddarraa uumame, Aadamoo biyyeerraa uumame. Jaarsa gartee biyyeerraa uumte kana, Nabiyullah Aadami alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, Nabiyullah Aadam biyyeerraa uumteefi sujuuda. Maali, dubbii qabiilaa fide jechuudha, dubbii gosummaa fide, dubbii gosummaa fide. Sheekni gosaa guddaalleen isaa beekadhu. Tanaafuu duba Ibliis wayita kana Rabbiin rahmata irraa fageesse waan jeen, umrii na dheereysi. Ni agarte jeen wala atiyannahum jeen. Mirgaayin itti dhufa, bitaayin itti dhufa, duubaayin itti dhufa, duraayin itti dhufa. Gubbaayin itti dhufa hin jenne beekadhu. Ka gubbaan danda'u beeka. Ulamaayin waan jaan gubbaayin itti dhufa hin jenne. Li'annahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ar-Rahmaan al-Arsh istawa. Gubbaayin itti dhufa hin jenne waan jee dura, mirga, bitaa, duuba. Karayyuun itti dhufa jee. Duuba karana duuba Ibliis dhugaadha. Karayyuun akkasuman nu dhufee akka malee nu godhu jira. Nama garii balbala balbalaan si seena. Nama gartee dubartiin xiqqoo gartee lallaafu. Ka dubartii akka malee yoonni jiru baaba dubartiitiin itti dhufa. Ni beeka Baaba waa dhalaatiin cufaa. itti dhufa. Eh? Ni beeka jechuudha namuma kana hundaa'u. Ni beeka, ni beeka. Li'annahu maaliif jennaani cufa gartee murnatti godhee jira. Wattaaddaratti godhee jira. Li'annahu Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan jee akkuma Rabbiin arshii olitti ol ta'etti, samii torbanii olitti ol ta'etti, Ibliisilleen arshii qaba. Bahara gubbaa. Mee bikka beach adda addaa laali meeti. Jinniin bikka sanii hin dhabamtu. Shayaaxiina gartee qullaa achii gartee wanni ol godhan namayyuu warri gartee baharri jiru beach jiru ni beekan. Oofisa isaa Ni beekan jechuudha. Oofisa isaati jechuun amma achiin. Oofisa isaa guddaa. Oofisa isaa guddaa. Arshii achirra bahara gubbaa kaayyatee jira riwaayaa Muslim hadiis sahihaati. Achirraa nama kana afeera. Namayyuu gartee ni qabaa jee duuba sheyxaana. Wayta gartee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi Aayishaadhaan dubbii wali deddeeffataniiti maali Aayishaa sheyxaana keessi kee jennaani hay ay sheyxaanaan qabaa jetteen. Hayee kaa bar namuu sheyxaana qabaa atilleen ni qabdaa jennaan ee anilleen nin qaba. Kiyya immoo naaf islaamawee jee. Allahu Akbar. Kiyya naaf islaamawee. Islaamummaa gartee gad seenuu odoo hin ta'in Sheikh Muhammad Walloo Zakhiiraa keessatti irraa dubbatee ulamaa'iin hedduun irraa dubbattee hadiisa kana Islaamummaa gartee Islaamummaa gad seenuu odoo hin ta'in kheyritti malee Rasuula hin ajaju salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi. Kiyyaa fi kee immoo ammaa balbala dhalaatiin nu dhufa, kaan balbala muuziqaatiin, muuziquma irraa dadhabda nama garii. Nama garii muuziquma hin caqasin jettee dadhabda. Muuziquma hin wallisin jettee dadhabda. Leannahu balbala kana baneefi kee kanaa qabadhu ja'an. Kiniina kana kanneef. Kaan dubartii irraa hin dandeessu. Si galee? Kaan haraam irraa hin dandeessu gartee ribaa fi Si galee? Zinaa fi farshoo dhuguu irraa hin dandeessu. Namayyuu gartee balbala balbalaan sheyxaanni kun itti seena baallama gartee fuula Rabbii dura ati umrii na dheereysi arguuf teeysa illaa ibaadaka minhumul mukhlasiin gabroota kee gartee Jazaakumullah. qulqulluu warra si gartee akkaan si gabbaru qofa hin danda'u jeen Bilbilaa seen. Ibliis jechuu. Ah, Jazaakumullah inshallah. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Bilbila hin beekne bilbilli kun dide inshallah khayruma waa'ee muuziqaa shayxaana rabbi nurraa qabu inshallah. Sheekha rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni abaare la'anahu Allahu wa qaala la'attakhidanna min ibaadika mafruuda addattiin qooda fudhadhaa jee rabbiilleen nama shayxaanilleen inna shayxaana lakum aduwwun mubiin rabbiin ifa baasee jira akkasumattillee aadamiitu aadamillee isaa abbaa keenya jannataa baasee inshallah. Mee duuba inshallah gama yaani muziqaan kun gartee munaafiqummaa qalbii tana keessattillee namarra fida jaanii mee kana hoo inshallah maal nu yaadachiiftan? Na'am muuziqaan duuba akkuma gartee irraa dubbatanitti wa minhum Abdallah ibn Mas'ud hadiisa gartee akhraja ibn Abi Dunya fi zammi al-malaahi kitaaba ja'amu keessatti odeessee Sheikh Muhammad Naasiriddin Albaanii hadiisa kana gartee sanada isaa sahihaa jee Abdallah ibn Mas'ud irraa argamee jira. Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu waan jee al-ghinaa jee yunbitu an-nifaaqa fil qalbi jee walleen munaafiqummaadha qalbii keessa nama magarsitii jee. Eenyu ja'a? Abdallah ibn Mas'ud. Laal gaa sahaabaa irraa gad dhufe. Ammaas wanni sahaabaa irraa dhufe tun sanada sahihaati. Kijiba irra hin kaayan. Li'annahu Rasuulli nuu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi maal jee? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa'a maqaadahu minan naar jee. Khabaru bimaana amri. Qopheeffate jee jahannam. Izan sahaabaa ergamaa Rabbiitillee waan isaan hin je'in irra kaa'uun dhoorka. Haraam. Haraam mamnu'a jechuudha. Li'annahu kijiba irra keessa. Atuu namni tokko yoo gartee kijiba sirra kaaye waan ati hin godhin akkana yoo siin ja'an Aboo kana gartee Rabbuma birattiin gaafadhaa yookaa hoo deemtee firdi beetiitti deeytaa bar. Firdi beetiitti dhaqee gartee kasasa namni kun akkasii wajjin wal kasasa. Achi gartee bikki namni sodaatu. Idan duuba al-ghinaa yunbitu nifaaqa fil qalbi jee Abdallah ibn Mas'ud. Walleen tun munaafiqummaa keessa ayyee. Ustaz jecha Abdallah ibn Mas'ud itti deebina inshallah jazakumullah afwan achirra si dhaabuu bilbilaa seenu jira inshallah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawtii ol kaasaa inshallah bilbilli ni dhagayama inshallah. Sawtiin xiqqoodha inshallah warri controlti inshallah sawtii ilaalaa jazakumullah bilbilli seenaa jira. Sheekha jecha Abdallah ibn Mas'ud sanitti deebiname inshallah waa'ee munaafiqummaa tanan. Nifaaqummaa. Akkas Ibn Mas'uud, Abdallah ibn Mas'uud waan jee duuba, Al-ghinaa jee, walleen tun, yunbitu nifaaqa fil qalbi jee. Munaafiqummaa qalbii keessa nama fiddii jee. Munaafiqnillee dadarkaa isaa ni beeytan. Munaafiqni kun munaafiqul amalii fi munaafiqul itiqaadii jedhanii jira. Munaafiqul amaliin ka waa afur irraa argamu. Munaafiqul amaliin ta akkami? Ta gartee islaamummaa keessaa nama hin baafne. Munaafiqul amaliin jechuun akka kijibuudha, baallama namaa diiguudha, si galee? Wayta namaan mormu gartee daangaa tarkaanfachuudha, akka nama khiyaanuu, waa takka yoo bira keeyse gartee nama khiyaanu. Yoo wanni kun afran irraa argame immoo munaafiqun khaalisa gartee qulqulluu san taha jechuudha. Tuni munaafiqul amali yoo gartee baallama faa za'aa akkanaa wali dhufna je'ee za'aa san yoo diige, alaamaan munaafiqaa afuri, ati munaafiqa jedhanii irratti hin qara'an. Aboo waan akkanaa hin tahini, wanni akkanaa kun gaarii mi jedhanii itti suuta itti himan. Munaafiqul i'tiqaadiin immoo ta islaamummaa keessa nama baaftu. Munaafiqul i'tiqaadiin. Tanaafuu munaafiqummaa tana walleen tun munaafiqummaa qalbii keessatti eega nama fidde, qalbii tee dhukkubsite. Qalbii tee dhukkuba, fi quluubihim marad jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qalbiin marada qabdi, dhukkuba qabdi. Maradul qalbi ilaaladhu. Fa innahaa laa ta'ama al absaaru walaakin ta'ama al quluubu allatii fi suduur jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ijji tana bar qorumaa fi kana kanatti ilaallattaa bar. Tana qoree fi gartee qarree faatti ilaallachuu. Ijji immoo keeysaa qalbii. Gaafa qalbii ijji keeysaa tun gartee munaafiqa taate, munaafiqummaa walleedhaan if duraa balleeysite, akbaru khasaaratin, khasaaraa ajaa'ibaati. Sha'biilleen waan je'e, qaala waan je'e, inna al-ghinaa je'e, yunbitu nifaaqa fil qalbi kamaa yunbitu al-maa'a adh-dharra je'e. Si galee? Quraan amma walleen tun munaafiqummaa qalbii keessa nama gartee magarsitii je'e. Akkuma bishaan gartee marga adda addaa, biqila adda addaa magarsutti. Wa inna adh-dhikra je'e ammallee, zikriin, Rabbi faarsuun, Quraana qara'uun, yunbitu al-iimaan je'e. Iimaana gartee magarsiti. Zikriitti deebina insha Allah, imaanuma imaana isin magarfistan sheekh ustaad. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiyaadhaa, sawtiin hin dhagee, waa xiqqoo sawtiin ol hin fuudhamtu, sawtii bilbila ta'uu mala insha Allah. Maybe technical issue asii ta'uu mala, bilbila keessan ta'uu mala, mee itti fufa insha Allah. Gaarii gaa siif ni dhageessan ta'a amma. Hin dhagee, masha Allah, jazakumullah. Gaarii, maqaan kiyyaas Fuwaad naan jedhanii, magaaluma Minisootarraa hin bilbilee. Hayyee Fuwaad. Gaaffiin silaa gaafachuu an fedhe waa'ee muuziqaa walii qabsiiseetii fi ammas gaaffii biraati, yoon danda'e gaaffii lama silaa. Insha Allah. Gaaffiin duraa ta muuziqaa wajjibaa walitti qabsiiseeti gaafachuu fedhu. Amma fakkeenyaaf yoo ilaalte, aadaalee Oromoo keessa amma waan akka geerarsaa fa'aa jira. Kanneen oomee akkamitti laaltii shari'aan teenyaa? Reefu akkan dhageeffatu jirutti yeedaloo waan jedhamtu takkaa jira. Waa'ee muuziqaa keessatti. Yeedaloon tun yoonii fi dibbee hin qabaanne, afaanumaan qofa yoo hajattu yoo taate, kunoo akkamii tan jettu gaaffiin lammadaa. Yeroo hedduu ulamaayis teenyas tahee, sheekotii teenyas tahee, waa'ee akhiru zamaan kana isaanii barsiisuus hin agartu. Even membera gubbaratti illee constantly isaanii haasa'uus hin agartu. Because hadiisatu jira, kanaaf hadiisa gaafa akhiru zamaan kana ulamaayin teenyalleen membera gubbaratti mention hin goone, waa'ee akka dajjaalii fi kanneen jechuu kana wajji walii qabsiise. Wanni kunoo maaliif ta'uu jira takka akkamii moo barsiisuma jira moo kanatti silaa yoo keessa naa ibsa. Hayyee, insha Allah ta'ala. Galatooma. Wal duraa duubaan sheeka gaafii itti dhagee jira, sheekni siif deebisaa. Fuad, bilbiluu keetiif galatoom, jazakumullah. Gaarii, galatoomaa isin isa'ee. Hayyee, amin, assalaamu alaikum. Sheekh Anwar, insha Allah gaa yani waa'ee muuziqaa kun gartee waan yani barnaamija dheeraadha. Insha Allah kutaa lammaffaa sadaffaa illee itti goone insha Allah fuuldura itti ni haasofna insha Allah ta'ala. Yani tuni eegaltuma insha Allah. Bilbila obboleessa keenya Fuwaad dhageesse jechuun yani waa'ee muuziqaa kanaan walitti dhee insha Allah. Yani hawaasni Oromoolee waan geerarsa jedhamu takka qaba, akkasumatti illee yeedaloo tana ta muuziqaan qabnu yoo namni afaaniin jee'u akkamii waan tanu ijaa. Maasha Allah, jazakallah khair jedha, gaafii bareedduudha. Yeedaloo tanaa fi Bilbila biraa dhufe ammaas insha Allah irraan bilbila biraan kaasa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nin dhaga'ama amma? Hin dhaga'ama insha Allah. Akhur kaliim, dhiyaadhu insha Allah, bakka irraa bilbiltee wajji insha Allah, maqaa kee. Insha Allah, maqaan kiyya Ibnu Umar jedhama. Minneapolis irraa hin bilbilu jira. Naam, Ibnu Umar. Yaa. Gaafiin tiyataniin qabu insha Allah, Sheekh Anwar, jazakumullahu khairan. Amma anaashiidaa jechuudha yookiin shi'irii ta zamana rasuulaatii fi ta zamana keenyaa kun adda, garaagarummaan guddaa jira. Amma namni kun nashiidaa haa kheyrumaa fi namni baasaa waan kheyriiti amma zamana jechuudha namni waan tattarfutu akka dalagaa godhate jechuudha. Qooqa kanallee qooqa isaa ka dhugaa himu jechuudha jijjiireetii waan adda addaa kana jala nannaqee bakka halas agarteemi. Kanarraa mee maal jettan? Amma isa amma zamana keenya jechuudha namni qur'aana kana irra hedduu namni dhaggeeffatu, kheyraata namni dhaggeeffatu hin jiru jechuudha, anashiidaa dhaggeeffata. Zamana keenya kana akka ulamaa'ii jechuudha salafaa jechuudha Ibn Usaymiinii fi kana mee maal jedhama kana jalatti halaali moo haraami mee akka ulamaa'iin zamana kajaan jechuudha? Naam, jazakumullah Umar Umar. Inshallah gaafii kee barreesse, inshallah sheeyni wal duraa duubaan gaafii dura dhufee fi kaan akkasitti deebisee inshallah si deebisa inshallah. Bilbiluma kee galatoomi, akkasuma nu daawwadhu, nu dhaggeeffadhu inshallah. Hayyee, inshallah. Assalamu alaikum. Sheekh Anwar, gaafii duraa obboleessa keenya Fu'aad gaafate san waa'ee geerarsaa fi yeedaloo tana gartee hawaasni keenya laan wayin geerarsa ja'amu qaba, akkasumatti illee waan yeedaloo tana jechuun muuziqaan walitti hin niine akkanumatti jechuun ni dandeeyaa jee gaafii lama gaafate. Mee inshallah kana maal deebistaniif? Yedaloon tunii fi geerarsi gartee akka gartee zamana rasuulaa shiirii godhuu turanii. Rasuulli salawaatu rabbi islaama alayhi wayta gartee gaafa gartee lola Khandaq wayta gartee isaan mishigii qotan beela isaaniitii fi dadhabbii isaanii arkeeti, Allahumma laa khayra illaa khayra al-aakhira faghfir al-ansaara wal muhaajiraa jee. Si galee? Je'ee gartee tana geerare Rasuulli salawaatu rabbi islaama alayhi. Amma geeraraa fi yedaloo tana gartee afaaniin wayta dadhaban, wayta amma bishingaa faa gartee warri keenya bishingaa faa wayta tuman waan ja'anii jira. Akka namni kun hin dadhabne gartee. Amma si galee? Naam. Tanaafuu kun akkasi. Kuni gartee yoo wanni kun gartee wama biraan ta'in kana keessa dhalaa faarsuu fi waan gartee dardara kana oowwatti kaasu dubra akka malee godhu waan hin ta'in, akka gartee zamana rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi namni kun akka hin dadhabne shiirii irratti masgiida faa wayta jaaran rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi ni jaaftan. Wayta gartee mishigii faa qotan tana ni jaaf tun ni jirti. Si galee? Teenyatti illee Oromoolleen akkas gooti. Akkas mogsii miti wayta bishingaa tuman wayta gartee waa dalagan ni ja'an. San akkas deebite na fakkaata. Akkas gaafiin kaan obboleessa keenyaatiin walidha, gaafii lama gaafatee inshallah waa'ee zamanul akhiraa tanallee gaafatee ture. Inshallah boqonnaa boodaan deebisnaaf inshallah, daqiiqaa muraasaan nu hafe inshallah. Ustaada, daawwattoota keenya, inshallah ta'ala daqiiqaa muraasaan nu hafe. Ila hanga ammaa warri nu daawwachaa jirtan bakka addunyaa tanarraa maraa halkaniitis ka guyyaatis nageenyi rabbi isin waliin haa jiraatu jechaadha. Qophii teenyaan qaxumuraatitti nu wajjin fixaan affeerraa teenya. Inshallah boqonnaa waa xiqqoon booda walitti deebina, akkasumatti sarara nu waliin tura. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Diin irraa nu garsiisi karaa, inna Allaha ishtaraa. Rabbin uhaa kannu obbolummaa diinii, assalaamu alaikum qilleensumarraani. Eegar tokko jirramu adda adda yaadaani, meeqamii wal barree wal garra keeysaani. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa, inna Allaha ishtaraa. Yaa qayaada namaa argu siif beekaadha, natti si yaada koo ani wallaalaadha. Hunda si gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi karaa, inna Allaha ishtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa, inna Allaha ishtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa, inna Allaha ishtaraa. Rabbin uhaa kannu obbolummaa diinii, assalaamu alaikum qilleensumarraani. Eegar tokko jirramu adda adda yaadaanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya, baga Rabbiin waliin nu deebisee. Sa'as barakaa Rabbiin keessa nu haa kaa'u, insha Allahu ta'ala. Ustaada, yaani galatoomi gaa. Assalaamu alaikum, irra deebinee ammas. Waalaikum salaam. Maasha Allah, waqtiin salaata subiitilleen isin biraa gayaa jirti, insha Allahu ta'ala. Akkuma asii salaanni subii, amiin, salaanni makribaa nu biraa ga'ee, ishaa'illeen nu biraa salaata makribaa salaanni ishaa'iinis amma nu biraa is geesse, insha Allah. Salaataas Rabbiin warra salaatee irraa qeebalamu nu haa godhu, insha Allah. Yaani tartiibumatti oofee, insha Allah, finnee sagantaa itti dhuftutti yoo Rabbi je'e fuulduraaf guyyaa Rabbiin je'e, yoo Rabbi achiin nu hafe, insha Allah itti fufna. Sagantaan tun hin dhumattu, insha Allahu ta'ala. Aye, inshallah. Jazakallah. Tole, gaafii obboleessa keenyaa san irra jirra, insha Allahu ta'ala. Ibn Umar illeen gaafii gaafate qaba. Waa'ee nashidaa zamana ammaatii fi tan zamana rasuulaatilleen addaa ja'a, gartee garaagarummaa qabdi. Mee nabiyyiinoo jechuun maal ja'a? Waan kana deebi'ee zamana yaani qur'aanallee namni jechuun gartee qur'aana dhiisee jira, ulamaa'inoo maal jettii? Mee waan kana gartee addaan nu baasaa ja'a. Naam, jazakallah khair jazaa. Hedduu gartee irra guddaan gartee amma Sheekh Muhammad Nasir Albani, ulamaa'ii gartee asrii tanaa, wakadhalika Usaymiin, Ibnu Baaz waa'ee nashiidaa kanarraa dubbataniiti nashiidaan tun hedduu gartee isiin tun amrii suufiitii jedhan. Bal Usaymiin min albidaa jedha, bidaadhaa jee, illaa nashiidaan tun ta gartee wayta qabsoo jiyaada gartee jiyaada irratti gartee yoo godhan umaa rakkoon qabuu jee. Usaymiin guututti gartee nashiidaa tana ni dide, Usaymiin rahimahullah. Wa ammaa Sheekh Muhammad Nasruddin Albaaniin sharxii itti godhe. Sharxiin itti godhe gartee bikka biraatti waan jee, wanni kun hin dandeemu, wanni kun gartee dalagaa suufiiti, dargaggeessi quraana qara'uu qaba, waan hin taane mashguula if godhuun hin ta'uu jee, quraana haa qara'uu, zikrii haa godhuu, ilmii haa baratuu jee. Wanni kun gartee irra guddaa nama kana mashguula godhu jirti beekama. Namni kun amma quraana caqasuurraa nashiidaa fi maal jettaniin walaloo fi waan akkanaa kana malee hin fedhu. Ajaa'iba, wamin al-ajaa'ib, wamin al-ajaa'ib. Kanaafuu aksaru naas eega gartee kitaaba Rabbii dhiisee waan kanaan mashguula if godhe waan jee Sheekh Muhammad Nasruddin Albaaniin, wanni kun yoo gartee guluwwiin keessa hin jirre, shirkiilleen hin jirre, guluwwiin tam rasuula faarsuun daangaa kan tarkaanfanne, yoo shirkiin keessa hin jiraanne, si galee, yoommaas dibbee fi ma'aazifa gartee reefu jenne gitaaraa fi kana yoo hin qabaanne, kheyrii irratti nama kaaftu yoo taate, laa baasa bihi jee. Eenyu? Sheekh Muhammad Nasruddin Albaaniin. Kanaafuu ulamaa'u salaf gariin gartee ni dhoorkanii, gariin yoo waan gaarii waan kheyriirra nama kaasu yoo ja'an humaan qabu ja'anii, garuu wanni kun gartee alaa khaxariin. Akkuma gartee Ibnu Umar jee, ta gartee zamana rasuulaa shi'rii jira malee nashiidaa gartee nashiidaan hin jirtu. Yani sowtii asitti amma sowtis jijjiiree itti hidhee akka sowtii jechuun Rabbiin kanneen sanii miti, waa goggodhaa wahii jala jiraa jaa Ibnu Umar gartee asirratti. Sirri tottolchee itti jejjee'eeti gartee gara muuziqaa dabarsaa beek. Sigalee, gara muuziqaa achi dabarsa. Li'annahu waan kana akka jedhu ja'um kuma rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi reefu jee, Allahumma laa khayra illaa khayra al-aakhirata faghfir al-ansaara wal muhaajira. Sigalee, kanaafuu jechuma ja'uma namnillee yoo fedhe gartee haa caqasu akkasitti je'ee gartee jalaa tottolchanii akka gartee reefu jee gartee asoosamaa san ta asoosamaa san asoosamni kijiba hedduu jala jira. Sigalee, kijiba qabdi irra guddaa. Asoosamni kun asoosamni kijiba qaba. Maarreen akkana ta'e, bika akkanaatti akkana ta'e, mitiqishoon akkana ta'e, waan kijibaa hedduu gartee oofamaa jechuudha. Kanaafuu wanni kun namni beekuu qaba. Namni gartee waan kana hubachuu qaba. Waan hin taane nuti waan jennu hawaasa keenya kan muslimaatiin nuti namni dubbachuu jirru muslima. Sigalee, nuti kan dubbachuu jirru hawaasa muslimaati. Hawaasni muslimaa waan kana waan hin taaneen mashguula akka if hin goone. Sigalee, nashiidaa caqasna maarra yani nashiidaa za'aa takka guutuu caqasuu danda'a. Ni caqasa. Walaakin quraana daqiiqaa 10, daqiiqa 30, daqiiqa 30 dhiisi, daqiiqa 10 qara'uu hin danda'u. Laa yastatii. Li'annahu shayxaanni gartee itti hin dhiisu. Shayxaanni quraana hin fadhu kaa, quraana hin fadhu. Bilbila seene, afwan sheekh ammas. Assalaamu alaikum. Alo, assalaamu alaikum. Wallahu almusta'an. Bilbiliti deeti ustaad, inshallah. Galatoomi. Mee inshallah ta'ala sheekha, waa'uma gartee yaani tanatti as deebinee, obboleettiin takkaas bilbilaan dhoytee irraa fuudhanii gaafatanii, bakka sirbaatillee yoo dhayxe gartee dubartiin gartee waan muuziqaa kana gartee sowti jettee. Aruustittii faarsistee, aruustichaa faarsitee, muuziqaanis kana keessa ni jira, akkamii jaa. Obboleessi tokkos akkasumatti yoo fi karaa deemne, yoo newsii dhaggeeffanne, bakka jiddu jidduutti muuziqaa dhufaa, kanarraas walitti qabdee deebiftaa. Bilbila seene, afwan, insha Allah. Asalaamu alaikum. Yaa salaam, asalaamu alaikum malee hin dhaga'uuti, insha Allah. Afwan, warri achi jiru asirraa katabu, insha Allah, dhiifama. Sheekha, maal jettan kanarratti? Dubartiin wayita aruuzaa shari'aan kaayyamteefi jira. Shari'aan daa'iman amma dibbee fi dibbee reefu dhoorkine san ni jirti. Yeroo itti hayyamtuu jira amma shari'aan. Sigalee malaan? Sa. Shari'aan Islaamaa guyyaa iidaatii fi guyyaa aruuzaa dubartiif hayyamtee jirti. Dibbee dhawanii intala faarsuu, intala gartee tan faarsan. Maal jaan zamana gartee Rasuulaa, "Ateeynaakum, ateeynaakum, isinit dhufne, isinit dhufne," warra soddaatiin jaanii beek. "Intala teessan ta garbuu nyaachiftanii gabbiftan nuu gabbaasaa." Hada huwa. Sigalee intala faarsuu ni jirti. Intala faarsan. Immoo kaasata achi itti naqatanii gartee ijaaba darbitee wuy wuy jettee gartee oowwa kaasuun san, sigalee, libbeen sistaaroo faa keessa kaayatan. Hin beektu ati, Jamaal. Sigalee libbeen sistaaroo jaaniiti isii isa keessa kaayatanii bargaa waa taphachuufi bar fooxaan guyyaa san ijaabni waa takka hin qabu jaan duuba. Achuma Guyyaan tokko dhiiftee guyyaa galti yoo. tokko, yaa Rabbi, lafa kaayan. Guyyaan tokko guyyaa tokko jaan, kaan dhaabbateeti, kaan viidiyoo qarrasa. Viidiyoo namicha qarrasu kun dubartii gartee mataa banaadha. Eenyu dhaqa? Eenyu bira dhaqa? Isin bira dhufa. Kaan achi dhufa. Ka Ameerikaas dhufa. Kaan achi dhaqa. Tanaafuu duuba gartee hedduu gartee waan ajaa'ibaati. Dubartiin tun gartee dhiirtinis ni sakraanan. Nama sakraansiti. Lanna'uu walleen nama sakraansiti. Guyyaa aruuzaatii fi ta guyyaa gartee iidaa walleen jiraachuun qabdu, afaaniin jechuu qaban. Afaaniin ja'an. Afaaniin illee waan gartee munkara jechuun qabanii, sigalee tana jechuu. Tanaafuu gartee gizee gartee aruuza dhaqaniis shamarran keenya dibbee qabatanii taphachuu ni danda'an, intala faarsuu danda'an. Sanii alatti immoo gartee wallisaa kaasata keessa kaayatanii jedhanii gartee mirqaanuu san shari'aa Islaamaa keessa hin jirtu. Jazaakallah khayr jazaa. Yaa naam, sheekh. Azaanuu. Akkas. Azaanuu. Azaanuuf deema. Inshallah, azaanu inshallah, mashallah. Boqonnaa daqiiqaa waa xiqqoon booda walitti deebina inshallah. Obboleeyyan muslimaa, ammas biyya Naayiroobii sanarraa salaanni fajriidhaa eegalee inshallah, salaata subii warra achiitiin Rabbiin raaqee bolu inshallah. Boqonnaa waa xiqqoon booda walitti deebina. Sheekh, akkasuma nu hojii ture inshallah. Assalaamu alaikum. Meeqamii wal barree wal garra keeysaani, wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa yaa qayaada namaa arkusii beekaadha, natis yaa ta'u ani wallaalaadha, hunda sii gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira, waan beeynu daganne agabne, diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa waan beeynu daganne agabne, diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. Rabbin uhaa kannu obbolummaa diinii. Assalaamu alaykum. Qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani, meeqamii wal barree wal garra keeysaani, wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa yaa qayaada namaa arkusii beekaadha, natis yaa ta'u ani wallaalaadha, hunda sii gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya, ammallee salaata. Subiidhaati azzaanamaa jira inshallah, maashaallah. Sagantaan teenyalleen gama xumuraa deemaa jirti. Warri biyya adda addaatirraa kan halkanii kan guyyaatis nu hordofaa jirtan, inshallah, wajazaakumullah khayra jazaa. Waa'ee muuziqaa kun, obbolee muslimaa, dheertuudha inshallah. Namni muuziqaa taphatuu fi kan dhaggeeffatuu fi booddeen isaa ta'u akkam taati gartee sanillee sheeyni irraa nuuf haasa'a yoo Rabbi jee. Salaata gaa biyya islaamaa keessa jiranii inshallah azaan akkana dhagayanii tunuu gartee ni'maa Rabbiiti, maashaallah. Salaata shanan nuti gaa gartee manumatti kan salaatu, masjida kan dhaqee salaatu jidduu garaagarummaa biitii islaamaatii fi biitii amantii islaamaan hordofne qabdu akkana inshallah. Sheekha, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Azaanni itti fufaa jira gaa, maashaallah. Azaana duraati moo ka lammaffaati? Azaana lamadaati. Maashaallah. Mee daqiiqaa meeqa booda iqaaman inshallah achirraa? Daqiiqaa 15 akkana booda. Daqiiqaa 10 akkan oofneet inshallah asirratti xumurree inshallah fuuldura yoo Rabbi jee itti fufna. Inshallah. Inshallah, wajazakumullah. Yani galatoom inshallah sheekha, waqtii tanallee nu kannitee, waqtii halkanii gartee tan hawaasuma keetiif barnoota Rabbiin si kanneera sadaqachuudhaaf, gartee namni gartee nama amantina baratee barsiisee jaa nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Mee waa'ee sirbaatirra jirra inshallahu ta'ala, jechuun sirba Oromiffaa aadaa Oromootiif sirban, haadhaafiin sirba jaahan, jaartiifin sirba, obboleeyyaniifin sirba, waan kana kajoo ofoo maal qabdan dhaamsa? Wallahi wanni jiru beeyta, namni kun irra guddaa wama kanaan gartee mashguula if godha. Sirbi kun aslan nuti Rasulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi wanni gartee shi'iritti waa'ee gartee shi'irii gartee qabsoo jihaada irratti nama kaaftu umaan qabduu jee Sheekh Muhammad Nasiruddin Albaanii fi wanni Usaymiin rahimahullah. Usaymiin akkas jee shi'irii gartee qabsoo gartee islaamummaa irra jihaada irra nama kaaftu umaan qabduu jee san akkasi. Wa ammaa gartee amma haadha wayta faarsus dibbee fi maali kana kanaa keessa jira. Haadhatee ni jaalattaami? Yoo haadhatee jaalatte, haadha jechuun taphaa miti. Haadha jechuun gartee ta Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi wayta gurbaan riwaayaa Tirmizii hadiis sahiha ka Albaaniin sahiha godhe, "Inni adnabtu dhanban caziiman" jennaani, "Fahal lii min tawbaa?" jee. Dilii guddoon dalagee, tawbaan hin qabaa jennaani, "Hal laka ummun?" jeen. Ummaa tee ni jirti jennaani, "Ummaan tiyyan jirtuu" jeen, duute. "Hal laka khaalatun?" Haboon tee jirti, fabirrahaa, deem tola ooliif jeen, Rabbiin siif dhiisa. Dhuga haati, haadha jechuun taphaa miti. Haadha jechuun ta jannata gartee miila isii jalaan seennu, abbaan keenyaas haati teenyaas jechuudha. Sadarkaa guddoo qaban. Haadha tee isii biratti isii teessee isii gartee faarsu, isii tana amriisii godhu, kanuma wanni sirraa barbaachisu. Galee walleedhaanin gartee gitaaraa fi maaliin haadha tiyya faarsa yoo jette, ummata biraallee mashguula goota. Haadha waan gartee shari'aan islaamaa hayyamtuumi kun. Katti aanu obboleeyyaniis haa ta'u, maal haa ta'u, obboleeyyan keetis jabeeffachuuf akkuma gartee nama Rasuulaan faarsa jee salawaatu Rabbi islaama alayhi dibbee fi waa cufa oli guurratee gitaara cufa qopheeffatee Rasuula salawaatu Rabbi islaama alayhi taa'ee faarsa. Walaakin rajul laa yusallii, beekadhu, namtichi kana taa'ee Rasuula faarsu kun salawaatu Rabbi islaama alayhi daangaa tarkaanfatee dibbee fi gitaaraan faarsu kun rubbamaa waan Rasuulli jedhu amriin godhu galee. Tanaafuu duuba amrii Rasuulaa salawaatu Rabbi islaama alayhi hin godhu, waan ergamaan Rabbi itti nu ajaje hin dalagu, salaata faan salaatu immoo taa'ee Rasuulaan faarsa jaa salawaatu Rabbi islaama alayhi. Kunis rajul aaq kayfiifuu aaqii gartee haadha abban mataa jabaatu haadha tiyyaan faarsa yoo jee sigalee walleedhaan, haadha laa yajuus, waan gartee hin jirre jechuu. Haadha tee yoo jaalatte, ummaa tee waan gootu amrii isii godhi, waan isiin siin jettu godhi, sigalee waan isiin feetu godhiif, isii tajaajili. Hada huwa wanni shari'aan sirraa barbaaddu tanaa jechuudha. Jazaakallah khair jazaa. Jazaakumullah. Yaani sheekha, gurra kanaa fi ija tanaa fi arraba kana cufa Rabbiin guyyaa qiyaamaa irraa naman gaafatu ni'imaa namaa kanne tana. Na'am, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu gaafata. Suuratul Israa irratti waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: "Inna as-sam'a wal basar wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulan" jee. Inna as-sam'a, gurri kun dhageeytiin teenya jechuudha. Gurri keenya kun, wal basara, ijjillee, wal fu'aada, qalbiin teenya tunilleen, kullu ulaa'ika jee kaana anhu mas'uulan, kun cufti irraa gaafatamoo. Hadiis sahihaatti Rasuulli salawaatu Rabbi islaama alayhi maal jee? Riwaayaa Muslim irratti, "Kutiba alaa ibnu Aadam" jee, "nasiibahu min azinaa." Kutiba alaa ibnu aadam, ilma aadam kanarra katabamee jira, nasiibahu, qoonni isaa, min azinaa, zinaarraa. Sigalee mudrikan zaalika laa mahalla lahu jedhe. Dirqama gartee ni wanni godha. Al'eynaani zinaahumaa annadhar jedhe. Ija tana zinaan ijaa maal jennaan laalu. Ijaan laalu. Maal laalta? Haraam laalu. Dubartii gartee qullaa akka ajaa'ibaan laala. Dhaabbatee hanga isiin dabartu dhaabbatee laala. Yoo namni kana isa godhee uf quban qabu inni. Sigalee machaawee ni macheessi. Lannahu annadharu khaxara. Wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ija teessan qaqqabadhaa ja'uuf tanaaf. Namichi machaa'ee akka tokko tatta'a. Wayta laalu if quban qabu. Hanqa isiin kurbaa dhooytu dhaabbatee hancufa liqimsa. Hada akbaru musiiba. Maasha Allah, itti deebina Sheekh Hassanii. Assalaamu alaikum daawwattoota keenya. Assalaamu alaikum. Ta bilbilaa Rabbi rahmataa godhuuf sheekha. Tanuma ijaa tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aanuma keessattuu bakka hedduutti ijuma tana gurra kana dura dabarsa jechuun yeroo hedduu mee maali hukmiin waan maali waan hikmaan waan kanaa? Jazaakallah, hikmaa ajaa'ibaa qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ijaa fi gurra takko hin goone. Rabbiin Qur'aana keessa wayta dubbatu wanni inni dura dabarse as-sam'a wal basar jedhe. Dhageeyti dura dabarsa. Namni ija dhabee fi ka gurra dhabe tokkoo miti. Namtichi yoo gurra dhabe aqliin isaa ni irratti. Si galee? Duudaa yoo ta'e, gurri yoo duudaa ta'e waa takka gartee amrii ta'e hin godhu, waa takka akka malee ta'a. Ni goddaama. Si galee? Aqliin isaa akka malee taati. Yoo immoo ija dhabe, ulamaa'ii hedduu ija dhabe. Ati imma gurra dhabuurra ija dhabuu irra jira. Namni tokko gartee gurra dhabuurra ija dhabuutu irra jira. Ulamaa'ii hedduu ta ija hin qabne, ta gurraan caqastu, ta gartee maashaallah akka ajaa'ibaa gartee fatwaa gootu, wa minhum Ibnu Baaz rahimahullah. Ulamaa'ii ajaa'ibaa. Tanaafuu gurraa fi ija jechuun gurraatu irra caala. Kanuma gartee lachuu ni'imaa ajaa'ibaa ta'anii ijinis gurrinis, si galee? Wa in ta'udduu ni'matallahi laa tuhsuuhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ni'imaa Rabbiin isinii godhe tana gartee yoo lakkooytan hin fixxan. Tanaafuu gurra jechuun taphaa miti. Namni kun Quraanaas gurraan caqasaa. Shari'aan waan jettu gurraan caqastaa. Waan shari'aan sin jettu gurraan caqastee goota. Yoo gurri hin jirre kasaara. Kanaafuu gartee eegaloo ta'a. Aqliin isaallee akka malee taati. Tanaafuu ni'imaan gartee gurraa taphaa miti. Ijarra caalaa jechuudha. Ijarra caala. Jazakumullah sheekha, aayaa kana fassarreet inshallah daqiiqaa muraasan qonoofe booda fidhee si gad lakkisa inshallah, salaataafis ni udoottan deemtanii inshallah. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idhaa qada Allaha wa rasuulahu amran an yakuuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinaa kan jiru kana suuraa kana keessatti inshallah. Aayanni tun aayata ajaa'ibaati. Nama mu'minaa tokkoof gartee filannoon takka hin taaneef. Wayta Rabbii fi Rasuulli salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Rabbiin wanni kun haraami jennaan, foon karkarroo nyaatinaa, wanni kun haraami yoo jee nyaachuu hin qabu namni. Li'annahu fayyaa tee si eegu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Farshoon haraami yoo je'e aqlii tee eega, fayyaa tee eega. Wanni kun eega haraami jaan irraa fagaachuu. Li'annahu wanni biraa filannoo biraa takka hin qabdu jechuu. Li'annahu al-istislaamu lillah jechuu bar. Islaamummaa jechuun al-istislaamu, if kannu. Sagalee waan Rabbii fi Rasuulli ja'an irratti namni muuminaa. Muumina jechuun jirti beekadhu, muslima hin jenne, dhaggeeffadhu bika tana. Li'annahu al-farqu bayna al-mu'min wal muslim. Garaagarummaa guddaa qabaa jechuu. Al-farqu bayna al-mu'min wal muslim. Li'annahu wayta Rabbiin dubbatu maal jee? Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna salaata kaanat alal mu'miniina jee. Kaanat alal muslimiina hin jenne beekadhu. Muslimni hedduu ka salaata yeroon hin salaanne. Salaata gartee iskaajuwaala Rabbiin nuu kaaye kana ka irra deemu qalla qaliil, ni xiqqaata. Iskaajuwaala gartee kawaajaa Joorjii yookaan faranjiin keeysee hoo iskaajuwaala on time irratti gartee itti dhaqa, on time irra waa cufa dalagaa, waan gartee isaan jaan yeroo irratti dhufa. Mee daqiiqa 30 dabarsii dhaqi, mee ati nama dalagaatii miti, go'uma siin jaan deemiidha akkasii bara. Maaliif dabarsitee, maaliif akkanaa laazima isaan dhiisii ka biraatuu ka gartee ati daleeyduu daleeysifattu yeroo irratti yoon dhufne ati nama dalagaatii mijee ari'aa jechuudha. Tanaafuu duuba ikhwaanii, inna salaata kaanat alal mu'miniina je Rabbiin. Li'annahu farqu bayna al-mu'min wal muslim. Tanaafuu namni mu'minaa tokko wayta Rabbii fi Rasuulli murtii godhan kiiraa gartee filannoo takka hin qabu fudhachuu malee. Filannoon takka hin jirtu jechuudha. Ala mubaasharatan samiinaa wa axaanaa jechuudha. Akka Yahudaatti gartee samiinaa wa aseynaan hin taatu. Dhageenye ittiin dalaynuun fudhannuun. Hin taatu jechuu sanni san gartee hedduu khaxara. Nuti wanni nurra jiru duuba gartee walleen eega haraami jenne, ummanni gartee muslimaa sami'naa wa axaanaa jechuma qabaa jechuu, waan hin taane mashguula akka if hin goone jechuu. Jazaakallah khayr jazaa. Jazakumullah. Aayaa kana itti daballee, inshallah, sheekha si gallakkisa, inshallah. فذلكم ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. Inshallah, jazakallah. Sheekha, jazakumullah. Iqaame, inshallah sagantaa itti dhuftutti yoo rabbi jee walitti deebinaa. Wajazakumullah khayr jazaa. Sheekha keenya Sheekh Anwar kallattiidhaan magaalaa Naayiroobii Isliirraa, masjida karaa lamaa, imaama masjid karaa lamaa kan ta'e, imaama masjida Abdurrahman, inshallah, akkasumatti illee barsiisaa fi akkasumatti illee hawaasa keenya tajaajilaa jiru. Galatoom isin jenna, umrii si haa dheeressu, yaani guyyaa gaarii isin jenna, inshallah taala, hanqa guyyaa biraa. Jazakallah khair jazaa, barakallahu fikum. Isinilleen gartee asitti gartee na dhiyeessitanii ummata kiyyaaf gartee kaan tajaajila gartee kan nu na fidu as na fiddanii na fiduu keessaniin jazakumullah khair jazaa, barakallahu fikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Islamic Television, sa'aa takkaa fi cinaan sagantaa teenyaa asirra raawwattee, waa'ee muuziqaa inshallah yeroo biraa sheekha keenya Sheekh Anwaar Yusuf waliin inshallah kallattiidhaan isiniif dheereessina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana haraam, yaani muuziqaa haraam godhu Qur'aana nu godhe, farshoo haraam godhu bishaan nu godhe, zina haraam godhu akkasitti nikaa halaal nu godhe, foon karkarroo haraam godhurree foon horii hedduu halaal nu godhe, waa hedduu halaal nu godhe, waa hedduurraan waan xiqqoorraan nu dhorkee, waa hedduu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf godhe. Inshallah warri ilaan gammaa nu daawwattan galatoomaa. Miidiyaa keenya kanaas subscribe godhaa, akkasumatti illee Oromiyaa IT TV irratti nu hordofuu ni dandeessan. Sagantaa biraatiin guyyaa biraa hanga walitti deebinutti, an keessummeessaan keessan sheekha keenya Sheekh Anwaar waliin ana Jamaal Sheekhaati. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ila liqaa. محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa. Rabbin uhaa kannu obbolummaa diinii. Assalaamu alaykum. Qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaanii meeqamii wal barree wal garra keeysaanii wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa. Yaa qayaada namaa arku siif beekaadha, ati si yaada koo ani wallaalaadha, hunda sii gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ishtaraa. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد. Yaa Rabbi, yaa Allah, ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa.